Bien. Ahí es. Estaba chilena, pero yo le daba de. Oh, jawaban rakkoo qabu kootu buddeena inni arrifate kanaa nyaattu biyye. Waan gara kunoo nutu gidee takka takka warri jimmaa kun wama garaa haasaa jenna amma sanii na dhaan jedhee tare innaa soo inu kootu. Dubbiin hin galtiif yan. Maal goona buddeena jennaan gara sitti taran jedhee tareeramu. Abang Muzamil sun Wah, apa nih? Maal abbaa Muzammil maaltu qabaame? Maal tu Maal apa? qaban? Eessa jira? Ya? Eessa jira? Mee dhaabbatu mee? Dhaabbatu. Farsoo itti bareedu fuudhan. Fuudhan Usme farsoo. ya gue. Usme. Main ni Faham bantan. Wada gara ko miti akabamu biyya isaatti gala jecha. Usme yoo galele biyya isaatti gala. Hai Oromo. Hai Oromo kijiba keessan. Wallahi hai Oromo. Nama ufiitti dhiyaatu rakkoo guddaa qaba. Wallahi billahi. Ani kanaaf nama keenyarraa fagaadhaa jecha. Namni keenya musiibaadha. Namni keenya agitee miti. Ani beekamtii argadhaa. Ani dhageettii argadhaa jechaadhaan. Mucaa kana warri dhageessanii mucaa kana nyaate yoo jiraate warruma isaa waa fidu jecha. Warruma usmeedhaa waa fiduu jechuudha. Siigala miti warri usmeedhaa waa fidu nyaate malee usmee wa uksum billaahi lafaa ka'amee hin qabamne jecha. Lafaa ka'amee akkanuma namni nama hin qabu. Warra usmee waa fidutu warra sawaaqa warra usmee waa fidu nyaachise usmee. Siigala miti osoo laayifii gubbaa jiru qaatatti bilbilli isaa guutuun cufamee wanni hundi cufamee jecha. Miti wallahi dhageettii barbaadna yookaan ammoo nama keessan akkatti nyaachiftanii fixan jecha. Ummata haasida kanaaf rabbiin aangoollee isin dhorgate ummata keenya kana jecha. Kanaaf rabbiilleen biyya namaa keessa oofee qamaacaa isin godhee namaaf isin jiraachise. Nama keessan uf jala gize mee ijoollee siqqoo mandoo qofaa namni badii kaase. Nu qofaa namni badii kaase. Namni badii kaase Oromoon kutaa 11 keessaa ilma badaa qaba jecha. Uf jala qabata namni nama ofii isin fuutanii jecha. Ummata akkanaa nagarree jecha. Warabbal gaabaanuus mee booda jiraachuun barbaadu warri na beeytan koo ta'anallee qabsiisa. Diqaallan jechaadha. Ilmaan zinaa jechaadha. Ilmaan diqaalaa jechaadha. Warabbal kaaba wal geessanii jechaadha. Mucaa kana irratti alfattanii bakka inni jirutti jechaadha. Mana inni dalagu waan beeytaniif jechaadha. Kanaaf qabsiistan. Hoolayyi anna qabaa isiniin jedhee hoggaa meeqa isin kadhataa ture maan hin qabinana. Sigala miti garuu har'a usmee qabame malee wallaahi mucaan kun ima gala waan fedheen illee ta'u garuu harki isaa harka nama dhiigaati miti afaanii waa dubbataa ture. Warri agartanii isa qabsiistan odoon an ufeegi obboleessoo uummanni keenya nama dharaatii irraa ufeegi obboleessa kiyyo irraa ufeegi usme wallaahi warra waasii fidan hunda ufeegi odoon jedhuuni mucaa kana nyaatte jecha. Warra jawaariin jaalatutu isa beeka anin beeka waan ta'eef warra jawaariin jaalatu isa beeka. Warra jawaarii waliin jirutu isa beeka jecha. Warra jawaariin jaalatutu mucaa kana beeka. Har'a ammoo hin qabsiiste malee usmeen biyya gala jecha. Biyya gala bakka takka naquu bar hin du'u sii galee hin gala jecha. Garuu usmee booda jiraatu hin barbaadu sooshaal miidiyaa kanarra wallaahi. Usmee booda sooshaal miidiyaa kanarra jiraatu hin barbaadu jecha. Soo garuu wanni natti dhagahame takka yoo jiraate namni si beeku tokko namni yookaan ati amantee uf bira dhiyeessite tokko nama nyaatuun baay'ee sheemi wallaahi baay'ee sheemi dhugaa rabbii isinitti himaan namni aboo bilbila natti hin bilbilina jecha natti hin bilbilina namni takkatti hin teessan natti hin bilbilina haadha teessan salaati as jala teetanii natti hin bilbilina namni takka isin hin barbaadu Oromoo waan taate natti hin dawwalin bakka natti hin dawwalin Oromoo waan taate jecha wallaahi billaahi usmee dhageeffadha namni isa nyaate nama isa beeku abboleessoo ufirraa eegi Oromoon tun haasida Oromoon tun dhageettii barbaaddi hagana jawaar dubbatee jawaarii biratti dhageettii argatuu barbaaddi Oromoon tun namaa hin yaaddu ufeegi jedheen jecha mucaa kana wallaahi kadhataa ture jecha har'a ammootiyyuu namni si beeku tokko akkamii si qabsiisa obboleessoo namni ati kalee waliin nyaatte namni kalee ati waliin dhuyde akkamii si qabsiisa obboleessa kiyya mee laala Oromoo tan bar namuma ufii kana dhiyaatuun namuma ufii kanatti dhiyaatuun irraa fagaatuudha nama ufii kana
Mitra dhibbatti irraa fagaatudha sii galee miti. Ka kana hunda keessa illee nu galche sababa ilmaan si koomandoo miskiina hunda afaan irra deemanitti kanatti seenne malee nuti nama dhimma kanarraa qabu illee garuu adda usmeen hin qabame homaa miti haqatu isa baasa. Anillee si booda jiraachuu hin barbaadu. Akkasii Oromoo garuu warri har'a usmee itti tolfattanii bakka inni jiru beeku warrummaan kalee waa isaa fiddan warrummaan kaleessu bakka inni dalagutti waa isaa fiddan magaalaa jiraata bakkuma inni dalagutti waa isaa fiddan har'a ammoo usmee osoo laayifii gubbaa jiru itti dhuftanii qabuun keessan wallaahi baay'ee natti dhagaame jechaadha baay'ee natti dhagaame baay'ee warree natti dhagaame wallaahi. Ay jireenya ilma namaa wallaahi billaahi namni sitti dhiyaatu tokko namni jireenya kee beeku tokko akkamitti qaba deero namni sitti dhiyaatu namni ati amantee ofii siisite tokko aboo dhageeffadha. Usmee nyaatanii miti wallaahi usmee qabsiistanii miti waan takka rakkoon qabu biyya isaatti gala haadhaaf abbaa isaatti gala jechaadha ni gala garuu nama biyya kana keessatti badii guddaa hojjetee yuuf jala qabattanii nama afaaniin dubbate irratti duultan jechaadha. Umaa miti wallaahi umaa miti wanni hin darbine hin jiru ni darba ani gadda wallaahi anus mee booda jiraachuu hin barbaadu dhuguma isinitti hima miti anus mee booda jiruu hin barbaadu isinii galee yoo kanaafuu wallaahi usmee booda jiraachuu hin barbaadu dhuguma isinitti himaan wallaahi billaahi usmee booda jiraachuu hin barbaadu igala miti maaliif ennaan koottu anallee na qabi waa takka rakkoon qabu abbaan barbaadde jechaadha. Abbaan barbaade bakka barbaadetti obboleessa kiyya maaliif zeena har'a usmee qabde malee wallaahi billaahi waa takkaa miti jechaadha maaliif ayiriyaa koo wallaahi billaahi jireenyaan jibbe ani guyyaan harkaan dhaladhee ofitti gaddee hadha qofa wallaahi guyyaan harkaan dhaladhee of jibbe har'a qofa yoo jiraate jechaadha wallaahi dhuguma siin jedha anaa himma osoo namni Oromoo miliyoonaan 60 duute usmeen hangeettu wallaahi dhuguma siin jedha hiriyaa koo abbaa koo haadha koo wallaahi nama biyya kana keessatti gaafa rakkadhus gaafa miidhamuun na waliin dhagaa muka bu'e wallaahi usmee jechuun anaaf abbaa koodha haadha koodha usmeen wallaahi inni nyaatte miti waa takka rakkoo miti anillee guyyaan tokko ni dhufa namni biyya namaa keessa dalagatu kamuu namni biyya namaa keessa seeraan ala jiraatu kamiyyuu ni magala gaafa carraan irra ga'ee biyya kana keessatti ni to'atama garuu namni si nyaatu tokko si to'achiisuu fi akkanaan qabamuun garagara namni nama jaalatu namni bakka dalagaatti waa namaa fidu nama qabsiisuun baay'ee ulfaataa jechaadha wallaahi isuma dhugaati baay'ee ulfaata baga isinii tasaakka'e isinii haa tasaakka'uu jechaadha baga isinii tasaakka'e baga dhugaan isinii baga agartee irra isinii oolame jechaadha. Nama ufiitti dhiya ani bar kanaaf gizee namni kenna bakka wal barannaa abboo namni ufii wal jabeessa gizee jarri naan jettu wanni irraa fagaadhuuf nama kenna maali beektaa haasida namni kenna tokkoffaa siin ta'uu tokkoffaa dhageettii barbaada lammaffaa irratti ammoo tuyyuu waan dhufe san irratti fayyadamee mul'atuu barbaada namni kenna sii gala miti birri illeen argatu wanni inni mul'atu irraa jaallatu yoo jiraate waan miidhaa tokko dalagee waan badii tokko waan boru isa fokkisu tokko dalagee wallaahi warri usmeen hin gala warri usmee biyya kanatti qabsiiftan hudduu keessan isin waraanamtanii jechaadha hudduu keessan keessa isin waraanamtanii biyya kanaa galaanillee diqaalan ilmaan hoolaadha jecha baga isinii tasaakka'e digala miti baga isinii tasaakka'e namni waa namaa fidu nama nyaatuun sheemiidha dhiirummaa yoo ta'e immoo namni silaa barbaadee nama qabata malee akkamma isin usmee gootan kanaa miti wallaahi akkamma isin usmee gootan kanaa miti jechaadha. አይዞህ ወርቶ መንግስት አይዞህ ራስህን ጠብቅ ስትመራ አብሽር namni nama beeku tokko fakkeenyaaf namni nama beeku tokko waan akkana nama godhu wallaahi namni waa namaa fidu tokko namni waa bakka dalagaatti namaa fidu tokko akkana nama godhu adeero kan nama godhu kun dhiirummaallee miti gadhummaa jedhama akka waan ijoolleen si koomandoo qofti badii dalayde baastanii nu saaxiltanii nu kennitanii miti garuu ammoo deebitanii ammoo bakka inni dalagaatti dhayxanii nama qabsiisuun maaliin bakka inni dalagatu dhayxanii nama qabsiisuun dhiirummaa miti kun beerummaadha sii galee erga saaxiltanii nama kennitan ammoo cal jettanii taa'u waan hawaasni waan uummanni biraa wal ta'e waliin taana malee har'a usmee bakka dalagaatti qabsiistanii dhiirummaa miti kun dubartummaadha dhugaa dubbachuudhaaf ilmaan haadha salan wanni dhufu takka hin jiru jechaa yoo hidhameen illee akkuma usmeetti warri na beeytan koottaa jechaadha sii galaa miti
Kanaaf nama keenyarraa mucaa kanaan wallaahi billaahi ufeegi usme ufeegi nama hedduu si beeka obboleessa kiyya namoota hedduutu waa siif fida bakka dalagaa ufeegi jedheen jecha har'a ammoo qabdanii jechaadha kinoo dhayitanii kun dhiirummaa miti wallaahi dhiirummaa miti kun gadhummaadha wanni yookaan beekamtiin sii kennamullee hin jiru aangilii kanatti fayyadamtee dhageettii argadha maalii argadha jettee har'a usmee qabuun keessan wallaahi billaahi ani kinoo har'a nuuf jibbee akkaan dhaladhe takkaa uf jibbeen beeku waan jireenyi usmee booda jiraadhu ammootuyyuu faayidaas naan qabu wallaahi hiriyyaa hin qabu haadha hin qabu abbaa hin qabu biyya kanatti obboleessis abbaanis haati kiyyas isa wallaahi dhugaan si jedhaan usmee jechuun anaaf daa'imandiidha wallaahi maaliif jennaan nama rakkoo gizee rakkoo keessatti jaalatu nama gizee ati rakkatteessi jaalatu nama gizee ati rakkatteessi wajjin bu'u usmee jechuun nama garaa qulqulluuti wallaahi miskiina akka keessanii doofaa kanaa miti jechaadha. Igale nama waan qabu si wajji nyaate waan dhabe dhiisee si waliin taa'ee boo'uudha usmeen har'a garuu namni waa sii fidu tokko namni bakka dalagaatti waa sii geessu tokko dhaqee si qabsiisuu jechuun fokkinna kuni. Fokkinna irraa fokkinnaati adeero dhiisaa waan saaxiltanii waan hawaasni ta'e waliin taanaa dhiisaa waan namni biraa ta'e waliin taanaa ufii keessanii nu nyaatina obboleesso ufii keessanii nu qabina warri nu beektan dhiisaa garuu silaa namni si beeku namni bakka ati nyaattu bakka ati waa sii fidu namni waan ati nyaattu wayii suuqarraa sii fidu tokko akkamiin nama qabse obboleesso namatti nama geessee nama qabaacha. Cal jetteen teettu kalaas nu posotanii agartee jirta jecha nu saaxiltan agartee jirta. Kutaan takkittiin isii gabbaatee wal saaxilaan jirtu nagaan jiraataa jirti ati wanni baqsi godhee deemtee nama qabsiistuuf maalime. Kuni ajaa'ibumaa jechaadha wallaahi billaahi maaliif jenna ani usmee akka malee hin jaaladhu. Akka malee hin jaaladha wallaahi usmee nama sooshaal miidiyaa kanarra jiru hunda akka malee usmee hin jaaladha wallaahi. Hiriyyaa yeroo rakkoo hiriyyaa yeroo bal'inna hiriyyaa nama tokko nama si jabeessu tokko nama yookaan waa'ee ati rakkatte keessa si wajji dhaabatu tokko gizee hamtuu isaa dhageettu baqa baay'ee namatti gaddisiisaa jechaadha. Ani warri amma usmee qabsiisan wallaahi billaahi jazaa keessa rabbi ilmoo naa deebu jecha jazaa keessa rabbi ilmoo teessanii naa deebu waan adda isin usmee gootan rabbi ilmoo teessan rakkoo galchee akka isin haadha agartanii na boochisan kanatti rabbi ilmee teessaniin isin haa deebisu wallaahi warri usmee qabsiistaniin baanaan warra bakka inni dalagatutti dhayxanii waa fidaafi turtanii Tahu bakka antane gadi yo wira ke zawa mana mare lom brother yo kabamille Itoophiyaa gala wonni ni ta'u induru namni najjeese induru suudii keessan nama ajjeese malee namni harkisaa irra dhiibu hin jirre wonni ni ta'u indiru. Laa barsanii miti maaltu natti dhagahame beektaa hiriyyaan galtu kanaadha argitamu obboleesso kanaadha argitamu maa duraan hin beektaa odoo nyaannu waan namni nu godhu gizee lafarratti iyyuu hin beektaa. No sanii miti bar ilaa wanni si gaddisiisu namni ni qaba waan hiree rabbiiti namni waraqaa hin qabne biyya kanatti hiree rabbii jiraanna malee wannaa miti garuu namni tokko namni ati waasii fidu tokko namni bakka dalagaa teetiititti waasii fidu tokko namni si beeku tokko akkamitti nama qabsiisatu na aarsee na boochise wallaahi irra caalaa jechaadha maaliif jennaan namni wal saaxiluu yoo ta'e immoo akkanaa miti wal saaxilanii miti waan hawaasni sun ta'e waliin haa ta'anii itti dhiisuudha malee namni bakka dalagaa keetii dhuffee si qabsiisu jechuun I don't know ani ummanni keenya kun akka itti yaadu ani hin beeku wallaahi akka itti yaadu hin beeku jechuudha. Hiriyyummaan biyya kanaa bare hiriyyummaan biyya kanaa biyya arabaa kanaa namni baay'een isaa bakka atuu dubbatteerta waan ta'eef baay'ee namaa beekamtee kanaaf nama keenyarraa kanaaf nama keenyarraa metira meeqatti irraa fagaadha jecha maaliif namni keenya haga gaafa si waliin nyaatutti haga gaafa si waliin dhugutti wanni takka dhufnaan shira sitti yaada namni keenya silaayyuu ummanni keenya keessattuu ummanni keenya shira nama yaada akka malee. Yaa ummanni keenya jechuun bakka ati kubchasanitti dhagaa si darbuu mokora malee si kaasuu mokoru si gorsuu maal kanneen hin beeku. Leengadda si faarsaa dhammootu gaafa bakka rakkoo wayii dhufnaan si darbuu fi kalaas akkasuma si wajji nyaate malee waan nyaate san hin yaadatu bar si faana nyaate waan nyaate san hin yaadatu irra deebi'e. Hayyuu kun gaafa dirme. Nani marelloo. Wallahi baay'ee natti dhagahame. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Abo. Nyaatee Wallahi meeqa dha? billahi shi. Reenya Asin biyya dha. guutuun jibbe wallahi har'an Oromoon biyya asin kana dha. keessa Nyaattee jiraachuu jirti. jibbe wallahi Warruma si biyya kana nyaateera. keessa jiraachuu har'an jibbe jecha. Warra isa waa fidu bar warra isa waa fidu asiin dura obboleesso ati waan nama waasii fidu hedduu qabda ijoollee warra sawaaqa kanneen hedduu qabda na jawaar hagana dubbatee amma namni kenna hin beeyta obboleesso ofirraa eegii jedheen laaboo warra akkasiitii miti naan jedhe warri akkasii takka hin jiru biyya kana keessa obboleesso ta'ullee dhufnetti ennee alaacha nama uf birraa beeytan ofirraa irraa fagaadha nama wallaahi nama ofirraa shakkitan irraa fagaadha. Nama keessanitti isin dhiyaatina irraa fagaadha. Kanaafuu baay'ee nagaan deemaa nagaan jiraadha. Xayyibaa magaada qabdaas. Irraa bu'uun barbaada. Yoo jiraanne wal garraa jechaadha. Warri har'a wal saaxiltanii wal kennitanii ammoo amma hoo gartee bakka namni dalagaatitti nama dhayxanii waan jedhuun waan taatii miti. Kageessa seenini hiriyaa kiyyarraan aroorgee ta'utti warree seeni. Jazba. Yeree. Saahiba kiyyaan bakka inni du'ettu biraan hafu. Yakkaa boottaa mi'ati. Eessa uyyee kamootee raasu mootaan lole. Yakki salphaa ebboo. Bakka baay'ee isinitti haa tolu yeroo gaarii Amma bakka